Yaa kan qaama keessaa dhukkubsataadha, yaa kan jiraattan dibdee rakkataadha, yaa kan lakkooftan hulaa mana yaala, mi'aa siif himuu karaa gabaabaadha. Rabbii kee kadhadhu isaa fayyisaadha. Xiqqoo guddoo haajaa wal xaxaadha, waan dadhabdee baa rakkisaadha. Rabbitti ulfaattu tan nutti baadha, isaatu laffisaa isaatu furaadha. Koota isaan gayadhaadha. Namni Yoosiif kannu harkisaa xixiqqaadha. Rabbi Yoosiif kannu harkisaa gurguddaadha. Makluuqa birraa dhiisi khaaliqaan gayadhu isaatu jabaadha. Ibaadaa rabbiitii rabbi kadhachuuni, harka kee ol qabdee isaan gayachuuni, quuqaa si dhaabbatee isa himachuuni, rabbiin si jaallataa isa kadhannaani. Nu guuti yaa rabbi nuti sakkasaani, mootiin dachii samii si taanaani, gama kee ol qabee harka koo lamaani, qalbiin nu madooytee nu wallaani. Nu guuti yaa rabbi nuti sakkasaani, mootiin dachii samii si taanaani, gama kee ol qabee harka koo lamaani, qalbiin nu madooytee nu wallaani. Nu guuti yaa rabbi nuti sakkasaani, nu guuti yaa rabbi nuti sakkasaani. Kan kadhaa rabbi irraa boonee garagalee, kan du'aayii godhee rabbi irraan kajeellee, rabbi kadhachuu irraa kan booneef tuule, jahannam qopheesseef rabbiin isaa file, inni waa kasaaree diinii duniyaallee, jiruu namaa gadi si jiraachifnaani. Nu guuti yaa rabbi nuti sakkasaani. Kan hulaa namaa dhayxee dhodhooytu, fuula namaa dhayxee dhaabbattu, fuulli namaa kan akkaan hammaatu, maaf hulaa rabbii dhayxeen dhodhooytu? Achi dhaabbannaan yoomuun hongoytu, fuula rabbii barannaan fuula namaan dhayxu. Itti himannaan qaxaroo sin deddeebisu, kun fayakuuniin dafee kataasisu, karaa gabaabaan si qaxxaamursu, haajaan jabaate yogguu si hiraarsu, isarraan fudhatu hanga libsu. Itti himannaan qaxaroo sin deddeebisu, kun fayakuuniin dafee kataasisu, karaa gabaabaan si qaxxaamursu, haajaan jabaate yogguu si hiraarsu, isarraan fudhatu hanga libsu. Inni siif jiraannaan formii sin guuchisu, biiroo taanii taan sin deddeebisu, tiraan ispoortii sin baasisiisu, sirraa fagaatee sin barbaachisu, haajaan jabaatee si rakkisu, isatti hin geessu hanga libsu. Duuba maa rabbii keetiin hin gayattu? Asiif achi deemtee hanga laffaatu, baasii meeqaaf hanga ibsaa xiltu, harka kee ol qabdee yoo rabbiin gayattu, sirraa fura rabbiin hangam yoo jabaattu. Duuba maa rabbii keetiin hin gayattu? Asiif achi deemtee hanga laffaatu, baasii meeqaaf hanga ibsaa xiltu, harka kee ol qabdee yoo rabbiin gayattu, sirraa fura rabbiin hangam yoo jabaattu. Kan isa kadhatu rabbiin ni jaallata, waan inni kadhates isaa filata. Tan nu jabaattu isayyuum jabaata, wanni si jabaate sammuu si nyaata, mee isaan gaddu siif kanna furmaata. Quuqaa hedduu jira kan si dhaabbata, akkayyuu gootee kan wallaalte furmaata, sammuu si rakkisee si jibbisiise hayaata. Rabbiin geechuun maaf si jabaata? Mee isaan gaddu siif kanna furmaata. Hurkaan sirraa bu'u kallaga nyaatu, amataa gadaa yogguu kalaffaatu, maali jiruun ta'e sirraan jijjiiramtu, arraa fi kaleen waliin caaltu, halkanii fi guyyaa numa ceetu, halkanii fi guyyaa numa ceetu, nyaata dhugaatii bira siin kuttu, maali rakkoon ta'e maaf rabbiin hin gayatu?